Ashama akam jirtan hordoftoota keenya kabajamo angafoota oduu torbanitti isinii dhiyeessina hanga xumuraatti waliin haa turru. Naannoo Oromiyaa godinaalee fi magaalota adda addaa keessatti jeeqamsa dhibbana uumame irratti xiyyeeffachuudhaan qaamoleen hawaasaa adda addaa mari'ataniiru. Akkaatuma kanaan konferensiin nageenyaa manguddoonni aanaalee godina Arsii hundarraa walitti baba'an magaalaa Itayyaatti mari'ataniiru. Hirmaattoonni konferensichaa dura bu'oota abbootii amantaa fi manguddoota aanaalee godina Arsii yommuu ta'an waltajjii mari'ee kana sadarkaa itti aanaa pireezidaantiitti hoogganaan biiroo induustirii fi misooma magaalaa Oromiyaa obbo Umar Huseenii fi kabajamaa fi yaa'in mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Abbaadulaa Gammadaa dhimma nageenyaa irratti bakka bu'oota hawaasaa kana wajjin mari'ataniiru. Waltajjii kana irratti haala yeroo Oromiyaa fi gaaffilee hawaasa godina Arsii irraa dhiyaatan irratti mariin bal'aan taasifameera. Bulchaan godina Arsii obbo Saadaat Nashaa jalqaba marii irratti haasawaa dhageessisaniin godinni Arsiin uummata misoomaa fi nageenya irratti dammaqee guddinaaf socho'aa jiruu fi tarsiimoo fi imaammata mootummaan diriirsetti fayyadamuudhaan oomisha isaa harka 3-4 dabalaa jirudha jedhaniiru. Kana malees uummanni godina Arsii dhimma cunqursaa sirnoota darbaniitiin qabeenyaa fi mirga isaa irratti raawwatamaa ture waan beekuuf sirni nagaa ittiin argate misoomaa fi guddina ittiin gaggeeffataa jiru kan ammaa kana laayyootti hin diigu nama isa diigus hin dhiisu jedhaniiru. Manguddoonni aanaalee godinichaa irraa walitti baba'anii waltajjii marii kanarratti argaman gama isaaniitiin dhimma rakkoo nageenyaa magaalaa Oromiyaa tokko tokkotti uumame irratti yaadaa fi ejjennoo qaban ibsaniiru. Ejjennoo isaanii kanaanis mootummaa kana kan files kan filachiises nuyi namoota gaaffii keenya da'oo godhatanii hawaasaa fi barattoota keenya dogoggorsuudhaaf deeman kan dhagaan taanaan ni gorfanna yoo didan ammoo ni balaaleffanna jedhaniiru. Kanaan dura afaan keenya akka waraabessa guyyaa yuusuutti balaaleffatamaa ture mirga mootummaan kun nuuf kenneen afaan keenya yeroo ammaa akka dammaatti mi'aayee ittiin barachaa hojjechaa mana murtii fi manneen yaalaa adda addaatti dhimma keenya ittiin baachaa jirraa jedhan. Uummanni godina Arsii gololchaa hanga Shaashamannee galata guddaa mootummaa kanarraa qabdan jechuudhaan haasawaa kan eegalan afyaayiin mana marii bakka bu'oota uummataa kabajamaa obbo Abbaadulaa Gammadaa hawaasni gaaffii mootummaa irraa qabu karaa nagaatiin gaafachuun mirga dimokiraasiin goonfatedha. Garuu yeroo sirnoota darbanii keessa mirga gaaffii kamiyyuu gaafachuu hin qabu ture. Dhaqaa darbachuun qabeenya uummataa barbadeessuunii fi rasaasa dhukaasuun garuu gaaffiis deebiis hin ta'u jedhaniiru. Kanaaf kan ta'uu qabu hawaasni keenya gaaffii kamiyyuu karaa nagaatiin gaafachuudha jedhan. Gaaffii haala yeroo maastar pilaanii magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa wajjin walqabatee shakkii jirus obbo Abbaadulaa Gammadaa maree kana irratti yaada kennaniin erga uummanni keenya shakkuun naaf hin ta'u jedhee mootummaan waan harka keessa galfatuuf gonkumaa hin qabu jedhaniiru. FM Faanaa Asallaarraa Jamaal Gandootu gabaase. Taayitaa qabachuuf haala mijaa uummachuu fi ilaalcha dhiphina qabuun bulchiinsa ofii hundeeffachuuf humnoonni socho'an kaayyoo tokkoon akka wal fuudhanis himameera tibbana. Ilaalcha diinni diina kootii michuu kootii jedhu qabachuun michoomanii kasaaraa siyaasaa taphachuuf humnoonni karoorfatan kun nagaa fi dimokiraasii biyyattii jeequudhaaf kan karoorfatan akka ta'an waltajjii marii Faanaa Broadcasting Corporate qophees irratti qaamoleen argaman himaniiru. Waltajjii marii dilbata darbee qophii moggaa jedhamuun adeemfame kanarratti kan hirmaatan ministeerri barnootaa obbo Shifarraa Shuguxee akka jedhanitti kallattiin misoomaa dimokiraatawaa Itoophiyaa guddachaa dhufuun isaa dhaloota haaraa uumaa jira. Kun ta'uun ammoo humnoota badiitiif haala mijaa kan uumu miti. Sababiin isaa waan yaadanii fi karoorfatan milkeeffachuu akka hin dandeenyeef gufuu ta'uu isaatii jedhan. Kanaaf kallattii kana diiguu fi waan yaadan milkeeffachuudhaaf gamtaa uumuudhaan akka socho'anidha ministerichi kan himan. Itoophiyaan har'aa kan akka Itoophiyaa duraanii miti seenaa badaa fi fokkisaa kanaan duraa jijjiiruudhaan seenaa haarawaa barreessaa jirtis jedhan. Mallattoon Itoophiyaa haarawaa mirga saboota sablammootaa fi uummattootaa kabajuu fi wal danda'uudhaan walayyamaan biyya waliin keessa jiraatan ijaaruudha jedhan. Akka dhaaba shororkeessaa keessaa gamboota sabaattii fi dhadhistummaadhaan Itoophiyaa unkuruuf humna carraaqaa jiruuf gamtaan sabummaa Itoophiyaa kun waan fudhatamaa qabu akka hin taanes himaniiru. Ilaalchi oftoolummaa kun bara ammaa wajjin imaluu kan hin dandeenyee fi haala qabatamaa Itoophiyaa kan hubachuu dadhabe akka ta'e illee waltajjii marii kanarratti himameera. Humnoonni ilaalcha duubatti hafaa kana qabatan haala qabatamaa amma jiruun milkaa'u
akka ofii akka hin dandeenye gorsaan dhimmoolee gurmaa'ina uummataa ministeera muummichaa obbo Kabbada Caannees dubbataniiru. Erga hundeeffamee waggaa 40 ol kan lakkoofsise Adda Bilisummaa Oromoo ABO'n ammoo humna of tuulaa Gimboota 7 duubaa isa ofurraa ilaalcha faallaa ta'e qaba. Tokkummaa gamtaa biyyaalessaa osoo hin taane maqaa uummata Oromootti rarra'uudhaan humna dhiphaa bulchiinsa ofii addatti hundeeffachuu barbaadu akka ta'e kaayyoosaatu mul'isa. Rakkoon dhiphummaasaa ammoo kan ammaatu uummata Oromoo keessaas adda baasuudhaan bulchiinsa Oromoo amantaadhaan daangee uumuuf kan yaadee socho'u ta'uusaati. Wayitii ammaa bu'uurri humna dhiphaa kanaa haphachaa waan dhufeef fudhatamummaan isaa hir'achaa akka dhufee fi gara baduutti deemaa akka jirudha obbo Kabbada Caannee kan dubbatan. Itti aanaan daareektara waajjira mana maree qindeessaa ijaarsa hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa obbo Zaadii Gaabrahaa gama isaaniitiin humnoonni ejjennoo garaagaraa qaban ejjennoo isaanii gara cinaatti dhiisuudhaan walitti heerumuun isaanii abdii kutannaa keessa seenuu isaanii mul'isa jedhan. Lameenuu wayitii ammaa sirna heera mootummaa uummattoonni fedhii isaaniitiin hundeeffatan diiguudhaaf imalli qofaatti taasisan eessumaanuu akka isaan hin geenye waan hubataniif walitti heeruman jedhaniiru. Humnoonni badii kunniin misooma Itoophiyaa keessatti hojjetamu kamiyyuu hin jaallatan. Sababiin kanaa ammoo hojiiwwan misoomaa Itoophiyaa keessatti hojjetaman jireenya isaaniitiif gufuudha kan jedhan ammoo itti aanaa pireezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Isheetuu Dasseeti. Taayitaa isaa tursiifachuuf jecha nagaa Itoophiyaa booreessuuf halkanii guyyaa carraaqaa kan jiru mootummaa Eertiraa abbaa irree wajjin wal ta'uudhaan humnoonni kun socho'uu erga eegalanii akka bubbulan himan obbo Isheetuun. Sochiin isaanii badii kun otoo milkaa'ellee kan amma wal fuudhan boodarra bittinna'anii wal hiikuudhaan gaa'elli isaanii akka diigamu ministeerri barnootaa obbo Shifarraa Shuguxee himaniiru. Humnoonni dhiphoonnii fi of tuultoonni kun bu'uurri isaanii ilaalcha dhuphummaa fi of tuulummaa waan ta'eef gama kanaan hojii bal'aa hojjechuun barbaachisaadha jedhameera. Amma dhimma maastar pilaanii misooma qindoowaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannoowaa Finfinnee dawoo taasifachuudhaan jeeqamsa babal'isuu fi badii olaanaadhaaf karoorfachuu isaanii himuun haalli tibbanaa ilaalchi isaanii kun guutummaatti waan hin maqfamneef rakkoo mudate akka ta'e obbo Isheetuu Dasee himaniiru. Lammii qaroomee fi gamtaa biyyaalessaa amala gaarii Itoophiyaa fudhatu horachuudhaaf hojjetamaa kan jiru yommuu ta'u yaada sababii qubsaadhaan mormuun gama hubachiisuutiin hanqinoota jiran cufuudhaaf hojjetamaa akka jiru ministeerri barnootaa obbo Shifarraa Shuguxee wayituma kana beeksisaniiru. Kunis humnoota badii balleessuudhaan fi dirree siyaasaa jibbansaa gogsuun biyya badhaadhumtee fi siyaasa qaroome qabdu qabaachuuf gargaara jedhameera. Naannoo Oromiyaa iddoowwan muraasatti jeeqamsi tibbana mudate dhaabbatee bakkeewwan nagaan isaanii boora'ee ture gara adeemsa nagaatti deebi'aniiru. Faanaa Broadcasting Corporate ammaan booda shoorri mootummaa fi uummataa maal ta'uu qaba jechuun hayyoota saayinsii siyaasaa fi seeraa dhimma kanarratti gaafateera. Biyya teenya Itoophiyaadhaaf nagaan kan barbaachisu qananiif osoo hin taane dhimma bu'uuraati. Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa barumsa federaalizimii kan ta'an obbo Naahusannaay Balaay gaaffii dhimmicha irratti gaafatamaniif deebii kennaniiru. Obbo Naahusannaay akka jedhanitti gaaffii uummataa sirrii dawoo taasifachuudhaan jeequmsa humnoonni badii uumaniin lubbuun namaa darbuunii fi qabeenyi barbadaa'uun waan gaddisiisaa ta'us gaaffiin barbaachisaan uummanni Oromoo kaase garuu sirriidha jedhan. Gaaffii tokko irratti hundaa'uudhaan gaaffileen hedduun dhufuun isaanii amalamoo jirudha kan jedhan obbo Naahusannaay gaaffiiwwan iddoo tokkotti dhiyaachuun garuu sirrii akka hin taane himan. Gareewwan muraafni biyya unkuran magaalota Oromiyaa muraasa keessatti yakka adda addaa raawwatanis uummanni Oromoo gaaffii heera mootummaa qabatee waan ka'ee fi deebii heera mootummaa irratti hundaa'e waan argateef gocha humnoota badii dhaabuun akka danda'ames himaniiru. Hayyuun seeraa obbo Zafaaniyaa Alamuu akka jedhanitti ammoo mootummaan itti gaafatama heera mootummaatiin qabu ba'aa jira. Iddoowwan tibbana nagaan jalaa boora'etti tasgabbiin bu'eera. Uummannis gara hojii idileetti deebi'eera. Mootummaan federaalaa gaaffii heera mootummaa waggoota hedduuf tureef deebii kennuu qaba kan jedhan ammoo obbo Naahusannaay. Sababiin kanaa naannoon Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraa faayidaa addaa akka qabaattu bal'inni isaa seeraan akka murteeffamu heera mootummaa irratti ibsamus bal'inni isaa osoo hin himamin turuunii fi seeraan osoo hin murtaa'in turuunsaa qaawwa guddaa akka ta'e himan. Kun hanga ta'utti mootummaan naannoo Oromiyaattis hojiin manaa hatattamaan hojjetu jira. Turus uummata wajjin mari'achuu eegaluun waan gaariidha jedhan hayyoonni kun. Komiiwwan bal'aan rakkoo bulchiinsa gaarii kuufamanii turanii fi ka'an
qorannoo fi adeemsa duubatti hin deebineen deebii argachuus qaba jedhaniiru hayyoonni kun yaada kennaniin. Kanaaf ammoo waltajjiin ummanni karaa dimokiraatawaa ta'een gaaffiisaa itti kaasu akka uumamuuf hojmaanni qabatamaan diriirfamuu qaba. Iddoon mijaa'an humnoota jeeqamsaatiif tolu goguu akka qabu kan dubbatan obbo Naawusannaay jeeqamsiif tibbanaa biyyattii keessatti sabboonummaan dimokiraatawaan sadarkaa barbaachisuun akka hin babal'anne kan mul'isu akka ta'e dubbataniiru. Humnoonni maqaa uummataa fayyadamuudhaan socho'anii fi ilaalcha faallaa ta'e qaban jiru jedhan hayyoonni kun qindoomina itti fufiinsa hin qabne akka uumanis hubachiisuudhaan. Mootummaan irra deddeebi'uun akka himetti uummanni Oromoo gaaffii sirna federaalaatiif waardiyaa ta'uusaa ittiin mirkaneessee dhiyeesseera. Humnoota badiitiin ala uummanni nagaa barbaadu gara adeemsa jireenyaa barametti akka deebi'ees himameera. Hayyuun seeraa obbo Zafaniyaa Alamuu akka jedhanitti humnoonni sirna kana diiguudhaan taayitaa qabachuudhaaf abjootan ilaalchi isaanii garaagarummaa bal'aa kan qabudha. Qindoominni isaanii sirna ammaa kana diiguudha malee kaayyoo gara biraa hin qabus jedhaniiru. Walumaa galatti gaaffii bulchiinsa gaarii fi iftoominaa uummanni kaaseef deebii gahaa kennuu fi uummannis gaaffiisaa karaa nagaatiin dhiyeessuun nagaasaa eeguun furmaata waaraa akka ta'e hayyoonni waltajjii marii faanaa biroodkaastiing koorporeet qopheesse irratti hirmaatan kun himaniiru. Mootummaan lammiiwwan naannoo Affaarii fi Sumaaleetti balaa hoongeetiin miidhamaniif maallaqa ramadoon deeggarsa taasisaa jira. Akkaatuma kanaan naannolee Affaarii fi Sumaaleetiif tokkoon tokkoon isaaniitiif birriin miiliyoonni 20 ramadamee hojjetamaa jira. Maallaqni kun lammiiwwan naannolee eeramanitti balaa hoongee sababa eelniinootiin mudateen miidhaman gargaaruuf oola. Maallaqni kun bishaan roobaa cimmisuuf hojii hojjetamuuf kan oolu akka ta'e eerameera. Naannoo Affaaritti wayitii ammaa sadarkaa federaalaatiin ogeeyyoonni ramadamuudhaan deeggarsi teeknikaa taasifamaa jira. Naannolee kanatti hojii bishaan cimmisuutiif iddoon cimmisa bishaanii akka adda baafames eerameera. Kuni kana nuti jiru mootummaan Biriitaaniyaa lammiiwwan Itoophiyaa balaa hoongeetiin miidhamaniif kan oolu paawundii miiliyoona 30 akka kennu beeksiseera. Ministeerri walta'umsa idil-addunyaa biyyattii akka jedhetti lammiiwwan Itoophiyaa iddoowwan adda addaatti sababa eelniinootiin balaa hoongeetiif saaxilamaniif deeggarsa taasisuun barbaachisaadha. Bara 2015 keessa lakkoofsi baqattoota gara biyyaalee awurooppaatti galanii miiliyoona 1 akka caalee dhaabbanni baqattoota idil-addunyaa beeksiseera. Dhaabbatichi gabaasa tibbana ifoomsin akka jedhetti lakkoofsi baqattoota mala adda addaatiin gara awurooppaa galanii miiliyoona 1,600,000 ga'eera. Baqattoonni kun gara awurooppaatti kan galan imala galaanaa fi lafoon akka ta'e eerameera. Akkaatuma kanaan baqattoonni lakkoofsaan 1,800 ga'an imala galaanaa Turkiirraan gara Giriikitti akka galan kan himame yommuu ta'u baqattoonni baay'oonni Sooriyaa, Iraaqii fi Afgaanistaan irraa kan baqatan akka ta'e gabaasti dhaabbatichaa mul'iseera. Dhaabbatichi gabaasa isaa kanaan akka jedhetti baqattoonni lakkoofsaan 3,695 ga'an as buuteen isaanii dhabameera. Baqattoonni wayitii imalarra turan lubbuun isaanii dabartammoo 2,889 yommuu ta'an baqattoonni galaana otoo ce'anuu lubbuun isaanii dabarte biyyaalee Afrikaa irraa kan baqatan akka ta'an gabaasi BBC eereera. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo hangafoonni oduu torbanii har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma waan hordoftaniif ittiin galatoonfannaa turtii gaarii.